Subscribe, subscribe. Osuma subscribe godhuun maraatu deema. Obboleessi kiyya tokkos kan Rabbiin abaare isa akkatti heddummeeffatan naa himi jennaan na dide. Dhiiroo guruppii baanu san yoo silaa nami keessi dhiiroo yoomma akka gartee uummata Oromoo jajjabaa sanitti subscribe baanan tana hedduu argadhe. Hirriibatti dhabe mee eessa as mee kun dhufee qofa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Waan sin baanu jaa keessa soqotteen qabdu namicha. Maali? Maali ati ne guruppii baantu san na naqi jennaan maali? Ati maraataadha mititti haala jirtan. San subscribe numan godhaa fi naan godhuu didan. Numan godhaa fi naa godhuu didan. Ee Maal jette, maal jette? Subscribe. Maala qofa. Ati subscribe godhani? Eega. Yaa Rabbi. Maali an namaa miti? Sumaal. Sama hanga inni hin beekne hunda subscribe ishee hore. Keetuun beektu maal? Mee haguman an godhe kanaawu haguman an mee ammaan tana yuutaabbii banadhee akkatti telefoona naa soqanaa'u ati kabarate maan haasee. Ni naaftee miti. Ati yuutaab fayyadama? Eega amma laal nam meeqa subscribe naa godhe beekta? Kunis anuma didaa kunis osuma hin godhin nama 50 Maali si beekan? Maali si beekan silaayis? Maalitti nan beekne egaa akkamatti namni beekama anis borun beekama. Oo saayiba kottu. Salaam alaikum. Waalaikum. Waalaikum salaam. Aboo saayibni kiyya dhufee loolas. Badhas Maal kana wal karaa qarsan? Subscribe yaa argaa. Subscribe naa godhaa jeetin ati naa gootee jirta. Ani an si godhee sin deema. Sabakiras. Subscribe baana. Subscribe. Ati diraamaa kan dalagu jiru si isa? Eegaa maal naa horraanfatte. Diraamaa kan dalagu jiru si isa? Lallaa Dhageeffadhu. Akkam beekta? Subscribe jechuun isaa dhalaanii bareeddii waan biraa fakkaattu dabbaan isii garaa tana hunda subscribe godhadhe jechuun jala deema. Dhageeffadhu isin. Akka subscribe jechuun isaan isaanii malee telefoona irraa namni waliin. Ati kam jechuu jirta? Amma inni kam jaa? Amma ati maal jechuu jirta? Bari inni ati waan akka dalaguu hin dandeessu. Assalaamu alaikum. Namni Akka nama baratee tokko iyyaatti. Bar namni dalagaa dhabee si laalaayi naan jaa. Dhageeffadhu si laalan. Akka nama baratee iyyaatti. Gaafa dur gartee gaafa liibaan gaafa gartee diraama baasanii waan iyyaatan. Dubbii Isaan namarraa maal gideeban? Namni Namni gartee takka jaanii lama jaan dhageesse. Sisiqee goobana jette Oromoon dhageessa. Mucaan kun yaalii yoo godhe ati barnoota muuxannoo waan qabdu irratti idoo fi qabda malee Amma hamilee isa cabsu YouTube fayyadametti. hamilee cabsu qabda. Eenyu baana katin gama nyaanneen asii dheemin achi buusa. Dhageeffadhu wayi sii mala. Amma nama akkanaa Akka jaan aanaan jiruun wal hin feetu du'aanis wal hin feetu. Akka manguddootti waa ammaa waa eegale gaa kunis. Asiin boora abbadhu gartee bichaa ni jajjabeessina. Qarshii 5,000 siif si gargaara. Ati barla saahiba 5,000. jiggaa aboo obbolee gaafa wajjin dhalannu san silaa ayyoon qoraan guurratee Dhiisi wayyaa. karaa siraa dha'uu qabu. 5,000 5,000 5,000 sin gargaara ji. 5,000 as gargaara. Anis 5,000 as gargaara. 5,000 maallaqa fedhu bar inni na gargaare. Lakkee jaboo keenya bar ani amma wanni fedhu subscribe dhala. Subscribe bitatta rakkoon qabu maal? Subscribe bitatta. Eessaa bitatan magaalaa qabdi? Isaan warra bitee beekulaa gaafatu. Awur dukkaana gurguraa. Guruppiin akkas si naqa jeeti guyyaa lama maallaqa jimaan irraa fudhate Istuudiyoo dheeyitee istuudiyoo dheeyitee dalagda 100 kiyyanaa kan lammaan kana 200 irraa fuute. Dukkaana guutura. Achi dheettee allaan akkana bitatta. Siifin bitattee deeggatte jimaan bitattee hin deebine ati irratti. Ay. Hoo hasaas ofirraa. Ni du'a duba. Ati gara mana fudhadhuuti. Guyyaa sana. Si. Istuudiyoo dhaqi sirraa kafalii waan si jedhani. Ati amma kin jee maallaqa kan naaf kan nuuf deemtaa miti. Sabiskiraayibii bakka irraa bitan ni beekta. Istuudiyoo dheeyite istuudiyoo. Istuudiyoo tulees Istuudiyoo guddoo. bar atis na garsiisuun didingaa akka obboleessa Sirri keessatti. dhugaasaati. Istuudiyoo guutuudha. Ani qacoo qacilaan baranneeti isin warri barate kuni subscribe san naa bitaadha akka namatti. Waa'ee foddaa waa'ee hoddaa. Hoddaa. Hoddaa maali? Hoddaa ayyoon bishaan hin dhaqan. Jena hoddaa illee jawwaala keessa seenee. Akkaataa itti Aayyoo bishaan waraabaa turee fi akkaataa Aayyoo itti qooshaa daakaa ture hunda qopheessanii jira lallaaltanii isin. Amma gaa maraataa nama fiixee hidhatee yaan dhageessa. Nimma. Ana kusitti dhugaa jedhuun. Amma namootatti hidhatee yaan. Ijoolleen zamanaa namarra beekti. Ijoolleen zamanaa namarra beekti itti himan namatti himtiiti. Akki jettuun obboleessaan kee si beekaatii gartee. Ani maallaqa Ittiin gargaara. eemal. Si dhufee. Ayyi atis maallaqa gargaari. Dhugatti ni maraatti. Atis amma ni maraatti naan jechuu haati. Jechuun kaa ati fi bara rafutti hin jirtu gara gana. Amma Halkanii guyyaa rafutti hin jirtu. Rafutti hin jirtu. Subscribe nama 1000 2000 hagan argadhu akkamumatti rafaa. Kun nama 1000 argatte maaltu si kannama? Bari ani beeku waan kan namu Dukkaana. addunyaarratti hin beekamu. Dukkaana Jamaaluu beektaame. Jamaaloo. Subscribe akkana. Qaashuma 1000 baasan gartee. Bari Subscribe 1000 barbaaddaa qaashuma 1000 bitatta. Mee isiin diimtuu moo gurraattii naa hin Sharmaan kan sharmaan kan beektaa sharmaan Bar kan. dhaqeetiin subscribe baatuuti. Ati gaa barreeffamaan barreessitiiti akkatti garsiisi. Darzaana sitti. Katabuun beeku mucaan. Dura makiinaa kontiraata horeeffatteeti. Maali subscribe 1000 jechuun beeke. Warshaa dhaabee naan jee bar warshaa dhaabee naan jee. Warshaa. Sitti kijibaa Ati subscribe obboleessa kee akkana. bakka irraa bitan ni beeka. Dhaqee si haa bituu naan jee yaa hoo naa biti gaara bu'aa jeeti. Yaa obboleessa kee gaale. Ani amma daree siin jiru. Subscribe ni beektaame. Maallaqa argadhu naa deemee si bita. Ati jimaan qamaata walla ganda dubraa dhaqeeti itti qamaa ture saayima moo wajjin itti Namni baratu qamaatanii namni baratu moo? Nama baratu moo? Eh. Fidaara naa wajji si bita. Yoo atis na kadde maallaqa keessuma saniin ittiin na hamni Gaafadha. Kaifamu. Ani ammaan tana mee qoy qoy si gaafadhaa jiru. Ani qacoo qacilaa kana namni hin laalu. Namni waa laalu beektaa laala. Istuudiyoo dhagaa. Barri asirraan namni dhaqaa jiraniiti. Armaan namni armaan qabu dhagaa. Nama hedduu naalu. Jawwaaluma kee keessan deeyxaa. Ani kanan dhageenya. Namni waa laalu dhabees laala. Namni dalagaa dhabe namni dalagaa dalagaa Ani namaa miti. Boo akkas hin jiin waa inni ulaalutti jirani bineensonni makloolii gaaraatu keessa jiru. Boo jaldeessinoo akkana isaa jiru kana. Bineensa harma qabu sun maal jedhaniin gaa? Goorillaa qayyanii sun. Sanuu laalani. Gorilla bari aja dinqisiifataniiti. Inni maa mee maali maalummaa Ani telefoona Boo dhugaa bareedaa kana moo? telefoona Amaaraatti illee yoo ilaalu baate telefoona Oromoo keessa wallahi akkatti walalchee. Ni bareeda. Bara kana hoggaa jette tana kiiloo meeqa ni gaame Televiziyoona irraa ni deemtaa. wallahi. Maskootii kana keessatti. Jawaar Mohaammed fakkaatu. Boo kana inaafas jira. Hadi asii waa kun Taa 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 wal lolin adaati kana jedhee. Dhaabbata anuu si murteessu jira. adeemu. Boo ati deemu irraa. Deemu nurraa. Dhugatti Jawaar Mohaammed fakkaatu. Jaaroo miti. Lammaa Magarsaa faan fakkaatu. Laa ilaa dhukkuba koronaa natti hin tuqin. Haya. Dhiise. Dhiise. Garuu mee akkana jedhi. An Jawaar hin fakkaadha. Ni bareeda. Si. Silaa jechuudha guddaa salphaa qaba. Garuu Ni du'e miti. Ni bareedde ji. Eh. Ammoo akka yaada fayyadde jechuudha. Eh. Akka nama bareede tokkotti oguu kana silaala. Nama gartee namni harkaan bortuuta irraa tolche fakkaata. Laa ilaaha illallah. Boo kan suma arrabsu deema inaaf jiraatti isin irraa gurbaa dalagadhu. Gurbaa kana irraa fuudhee. Ani sibiin godha gartee maamiloota kiyya kana jala jiran. Sabbiras godhan jaa. Wallahi akkattiin qabeelaan akka nama dullaa wanni wacaafaa biyya teenya san wacaafutti akkasii qabee wacaafalaan akkana godhee akkana godhee. Kunuu si dawwale. Kunoo laan naa dawwalaan ammaa ala garaan baga gubate. Si dawwale. Oomee jalaa godhe. Okkee jalaa godhe. Kunuu sabbiras. Ee akkana. Itti eegalan. Ee Ayyee. akkana laal naa dhufate. Akkana laal.